Akkam jirtu nagaa jirtu hordoftoota raadii fuuddi chaanaalii baga nagaan dhuftanii horri haaraa taatanii sabskraabii godhaa maatii koo ta'aa galatoomaadha. Amma viidiyoo haaraa qabadhee dhufee jira. Viidiyoon kiyyaa tikiltiidhaan oovini akkatti galcheetiin qimamiiwwan kanneen hundaa itti godhadhee walitti miksii godheetiin oovini istiimii godhaadha. Qimamiiwwan kanneen dammoo mana arabaa yookaan mana paakistaaniitti ni argattanii warri biyya alaa jirtanis warri biyya allee warri Dubaay irraa fiduun ni jira. Kanneen ammachi argachuu dandeettanii kanneen immoo maatiillee ni argama. Amma qimamiiwwan kiyyatti godhadhee jira. Zayitii diqqootti godhadha. Baay'ee namatti tola. Haaluma salphaadhaan istiimii hoo ta'e immoo ni mi'aayaa. Hagama xabashaa irratti goonutti oovini keessa yeroo galee baay'ee namatti tola. Hafuurri isaallee namatti tola. Hanni martisaatu diqqoo lukkuullee ni qaba. Amma dinnicha taraa argitan kana. Sirriitti waliin nagahuu didee amma harka koo dhiqadheetiin harkaan waliin gaha akka sirriitti waliin haa gahuufi. Ani dafee akkanaa gahuu fi xiqqoo bishaanitti godhadha. Bishaan oldootti godhuu battanii baay'ee gaariidha. Ani immoo oovini kiyyatti ol dabalee akka dafee naa gahuu fi oovini kiyya 65 irra godheetiin kanaafi amma anmooniimii itti maraa. Isin immoo yoo barbaadan bishaan itti godhuu battanii digirii 350 irra hoogotanii suutanii bilchaataa yeroo fudhata malee. Amma shunkurtii kiyya karaayiziiti kuni. Amma qarafaa akkuma argitan kana zabiibii nan qaba. Qimamiiwwan garaagaraa qarafaalleen baay'ee mi'eessaa. Qimamii baay'ee namatti toludha. Qimamiin tun immoo baay'ee isiidha akka malee kan hafuura isaallee tolchee mi'eessitu. Ni argattanii suuqii baay'ee suuqii mana arabaatitti argama yookaan Paakistaan suuqiitti argama. Baay'ee bareechifti dhugaan isiniin jedha bitaa yaalaadha. Amma raayizii kiyya dhiqadhee jira. Itti naqadha. Raayizii yeroo bishaan isaa yoo kubbaayyaa raayiziin kubbaayyaa 4 ka ta'u taate bishaanii kubbaayyaa 8 ta'uu qaba. Anamma raayiziin kiyya kubbaayyaa 4dha. Bishaan gatti naqu qabu kubbaayyaa 8. Saniin booda ibidda jala gadi qannasnee yoo suuta bilchaatee jedhe akka malee firfir jedheetiin haala bareedaadhaan nu ba'a. Amma immoo takka sirriitti waliindhaa hamma qimamiidhaan sirriitti wal fudhatu odoo bishaan ittiin goonee zayitumaa fi qimamii qofaan waliin gaha. Takka yoo inni guggugeedha amma bishaan ho'aa itti naqadhaa. Bishaan san qopheesse xiqqoo na jalaa qabatuuf ta'ee jira akkasumatti. Amma shunkurtii itti godha booda dhumarratti itti godhuudha. Amma daabboo daakkamee fi ashaboo itti godhadha.
harceelleetti godhuu ni dandeettanii xiqqishuma isiitti gootanii harceen akka nu goggosuu fi akka laafifne ni jajjabeessu akka shunkurtiin laafee hin jenne godha. amma zayitiin kiyya ho'ee jira itti godhadha baay'ee mi'eessaa yeroo hundaa yoo raayizii gootan akkanatti zayitii shunkurtii dhiifama shunkurtii gostanii yoo itti gootan baay'ee hafuura isaallee tolchaa nama mi'eessallee yeroo yoo fayyadamtan baay'ee bayeessaadha. amma gogaa jira baasuu ka'ee jira. amma nan baafadhaa gogeera argitanii akkatti haala bareedaadhaani. suuqii kanammoo qimamii kana suuqii ispaanishititti illee ni argama suuqii garagaraatti ni argama warri Ameerikaa keessa jirtanii gara biraan beeku. shunkurtichitti godhadhee jira waliin gahaa baay'ee akkatti bareedu argitanii baay'ee namatti tola akkasumatti illee ni mi'aaya baay'ee tokko akkatti bareedu haaluma salphaadhaanii raayisa bareedduu siin hojjenna. kun ovenii keessa kaa'ee jira kun bareedee bilchaatee bahee jira. amma walitti baafannee irbaata keenya nyaachuu henna. salaaxaa xiqqoo si qopheeffadhee jira salaaxaallee cinatti nan godhadha. amma shunkurtaa karraa hafeellee asitti irratti godhadha baay'ee namatti tola kashkash jedha yoo nyaatanis gogaadha baay'ee nama nyaachisaa midhaan bareedaadha. akkuma argitan kana haala bareedaa ta'ee bahee jira. nagaan naa tura hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan turaadha. yoo jaalattanii viidiyoo kana laayikii godhaa laayikiin keessan na jajjabeessa. nagaan naa tura nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu hunda keessanuu nagaa.